Xiyyaararra kee qabu? Xiyyaararra qabu? Wani godha qoy silkiin hin cufa. Habiib Haashim Kadir eessarra birri Itoophiyaa qarshii 30,000. Itti bu'e kanatti kunis naa hirmaate, kunis natti hirmaate, kunis natti hirmaate, edaanuu ani kophaan jiru haa jedhuufi malee waa biraatiif miti. Galatoomaa, ulfaadhaa. Naa galmeessite 30,000. Habiib Haashim, ulfaadhu, galatoomi. Rabbiin waan ati ergiteefis hin beekaa, bakka ati itti ergites hin beekaa. Rabbi si gamma jannataa fi duniyaadhaan Rabbi si haa gammachiisu. Buushee erguun barreessina jira. Salaamu alaikum warahmatullah. Telefoon irra jiraami? Telefoon jiraanna. Hirmaannaan ijoolleen Walloo goote. Sin haa jettu sun. Amma daawwatuu kan Baaleetiin haasawan. Maaliif inni haasawne jennaan maa eessa dhaqa nan dinqus nan dinqus. Sammuu innummoo Harargeen haasofte, innummoo Harargeen sikkoo mandoo tokko nana duraa ta'ee jettee itti dhiigde nan haasaa narra ilaalinaa. Yeroo amma laa gurbaan kaleessa ayyee marhaba mucaan kaleessa Amboorraa maqaa Caaluutiin erge suni. Hello, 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 dhagaan jira. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Asitti hin hojjettu ati nama. Nagaa Rabbiidha, alhamdulillah. Eenyu jedhu, eessarraa? Lakki, ani ingidaa deemta. Kalama fiduufi. Deemta. Nama deebiste. Marhaba Alfiyyaa, marhaba. Tole, Alfiyyaa naa galmeessa. Maqaa mucayyoon tuni ati Walloo, Walloon immoo eessa akka taate natti himi. Asaasa. Ahaa, tole, Arsi Asaasa, Asaasa isin Arsii Asaasa beeke. Alfiyyaa, Alfiyyaa eenyuti? Maqaa ijoollee mana hidhaatiin, maqaa ijoollee mana hidhaatiin riyaala 500. Marhaaba. Hello. Ayyee, birii 100. Galatoom, ulfaadhu. Jazaakumullahu khairan. Galatoomi, jazaakallah. Rabbi si biraa dhaabatu. Ayyee, marhaaba. Aamin, inshallah. Ishi. Na'am. Mankaas. Oo, dhagaan jira abbaa koo. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Hello. Nagaadha, nagaadha. Waalaikum salaam warahmatullahi. Riyaala 100 naa galmeessi jedha. Maqaan kee eenyuuni? Nama 14ffaa. Muktaar Xaahaatii. Naannoo kam dhaloonni? Aanaa Manchootii, naannoo Diduu irraa aanaa Manchootii. Muktaar Xaahaatii, qarshii riyaala 100 ayyi akkaawuntii irratti isinii dabarsa jedhee jira. Galatoomi, ulfaadhu. Ahabbaka Allah. Rabbiin si haa gargaaru, Rabbiis biraa dhaabbatu. Marhaba. Iluu Baaburee sana dura dhaqee har'a Baaleettis nanaa joma, akka gaariitti Baaleettis nanaa joma. Naam. Egeree waldaa gargaarsaa kan. Waalaikum salaam warahmatullahi Waldaa wabarakatuh. gargaarsaa egeree akkaawuntiin isaa baankii Gamtaa. Nagaa abbaa koo, akkam jirtu? Dalagaa. Abdul Ghaffar Muhammad Dubaay irraa. Eessa dhaloonni? Asitti akkaawuntii asirra seenu. Baalee Roobee. Ayyee, marhaba. Isinitti naa jomaarra warri Baalee walitti naa dadawwali. Kaleessa eegee eegeen dadhabee nama lama sadii na jalaan naan caalle. Akka gaariitti itti yaa jomaarra. Ayyee, marhaba. Amma wanni itti niyyatte meeqa? Abdul Ghaffar Muhammad, marhaba. Ayyee, ulfaadhu, galatoomi. Qarshii 10,000 maqaa Jawaariin. Ayyee, galatoomi. Ayyee. Ishee. Daawwattoota keenya kabajamoo. Kaleessa wanni hin beeksisin akkaawuntii kenninee fi maqaa akkaawuntiin jedhu kenninee. Maqaa akkaawuntii Egereef. Egereef jedha. Egereef jedha maqaan akkaawuntii. Akkasin duraan banne maqaan anguma kana qofittidha. Egereef Baankii Oromiyaa Gamtaa 10,000. Asirra asirra jira. Kenneera telefoona 10,000. 10,000 91390071. Aloo. 10,000. Aloo, naam. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Hello. Nagaadha nagaadha. Waalaikum salaam warahmatullahi. Abbaa kooti fanni jedhee wallorraa ijoollee jiillee naa qabadhu maqaan kee eenyu? Muhammad Ahmad Caffaaroobiiti. Caffaaroobiiti riyaala 200. Ijoollee walloo gaa ofiisiitiif akkanatti jirti maatiin akkanatti jira. Isuma kana biraan immoo waa'een qomoosii kun isii dhiba. Waa'een miidhama namaa kun isii dhiba. Rabbiin isin hin dhibin, Rabbiin isin hin dhibin, maqaa abbaa kiyyaatiin hin iyyadhe jedhee riyaala 200. Ayyee ulfaadhu galatoom. Misbaahu Abubakar Dubaay irraa. Misbaahu Abubakar eessa dhaloonni isaa? Ijoollee eessaa ta'e? Eeka. Dhaloonni isaa eessa? Arsii Arsiidhaa eessa? Arsii bal'aa. Naam naam. Kas kas. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Misbaahu akkam nagaadha? Alhamdulillahi rabbil alamin. Marhaba. Misbaahu si galmeesse dhalmeesse. Roobe asii roobe roobe galatoomi galatoomi. Marhaba inshallah rabbi si amil keessa duniyaa akhiraa jazakallahu khairan. Ulfaadhu galatooma. Ayyee Dubaay irraa Misbaahun nama 18ffaadha. Naam naam. Aloo. Aloo nan dhagaa. Aloo. Aloo. Abeet. Nagaadha nagaadha eenyu jedhu eessarraa? Komentiin achirra jirti malee. Riyaad irraa eenyu ni ati? Kun yuutuubiidha xiqqaadha. Hin badu. Ayyee maqaa Caaluu Hundeessaatiin birri 5000 maqaa kan koo nan qabinaa. Maqaa kan koo himadhu Riyaad irraa maqaa Caaluutiin qarshii 5000 niyyadhee maqaa kan koo himachuun barbaadu. Galatoome. Ayyee ani dhalataa Ambooti ijoollee Ambooti. Ijoollee Ambooti. Keessatti naa qabatu wayii kan jedhe. Hayyee ijoollee Amboo galatoome ulfaadhoo. Rabbi waan ofii jaallatu si haa jaallatu. Nagaatti haadha koo galatoome. Amboo irraa yoo nama ni jette maqaa Caaluu Hundeessaatiin birri 5000. Aloo. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Nama 21ffaa 21ffaa bilbilte. Tole Jimmarraa ayyee. Waalaikum salaam warahmatullahi. Sirriidha. Bilbila biraa dubbisaa jira raayyaan. Akkaawuntii kana achirra jiru sanii amma Jimmaan bilbile jedhee maqaan kee eenyuuni? Waan dandeesseen jettu. Abu Sumayyaanaa jedha. Ayyee marhaabaa ulfaadhu galatoomi. Khayriin si haa jaallatu. Uummanni sun atis argitee hin beektu isaanis hin beekanu. Laakiin Rabbiin immoo isin lachanuu walumatti beeka. Ahabbakum Allah Rabbi si haa jaallatu ulfaadhu galatoomi. Maqaa eenyu maqaan baasni? Jimma irraa akkan warri biyya keessaatis Qarshii Dubaayii 300 maqaa dirhama jechuudha. Dirhama 300 maqaan himne. Ayyee maqaan galmeessi. Rabbi sirraa jira. Ayyee. Nuun ka'ee ka gungumaa kun soba morgumaa mee inni kun nama 23ffaadha. Maal jennaan nama amma wanni nama mirqaansu waa biraatiif miti. Yeroo ilaa uummanni kun argee hin beeku. Warri hongeen itti bu'e jara kana hin beekan. Jarri kunis warra hongeen itti bu'e sana hin beekan. Nuti warra hongeen itti bu'e beeyna malee jara kana hin beeku. Shoo. Si galee? Amaanaa nu biraan ga'uu qofatu hin ta'in sababa jarri ergaa jiran sanatuyyuu nama mirqaansa. Sababa mattumaa edaa qophaan jiru utuma beelee eessinuu beelee abadan namni keenya firaashii gaarii argatee ciisee irra jechuudha. Si galee? Isa tokko rakkataa jiru inni tokko nyaachuun isa quubsini jechuudha. Kanatuyyuu nama mirqaansa. Ulfaadhaa Rabbi isin bira haa dhaabatu gaafa keessanis. Warri nyaata loonii dhiyeessuu danda'us warri nyaata loonii dhiyeessuu danda'us bilbiluu danda'a. Akkan warri nyaata loonii dhiyeessisan dubbadhu. Warri nyaata loonii dhiyeessu. Warri Nyaata loonii. Mustafaa Nugusee qarshii 500 uummata Booranaati, qarshii 500 uummata Baaleetii. Hayyee, Mustafaa Nugusee. Mustafaa Nugusee. Naam. Hayyee, Rabbi. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nagaan, alhamdulillahi rabbil alamin. Hunda keessanuu salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh isiniin jedhanii eenyu jedhu? Samiiraa Arsiidha. Dodola, hayyee, galatoomu, ulfaadhu. Hello. Wa salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Hayyee, riyaala 300 isinii dabarseetiin jira. Maqaan kee eenyu jette? Riyaala 300 dabarseetiin jira jette. Samiiraa, hayyee, galatoomu, galatoomu. Eenyu jedhamtu, eessarraa ishee? Misbaa Abdallah qarshii meeqa? Ayye, rabbiin isaana fayyisu. Ee, sadaqaan silasi uma namarraa caamsaa, ati egaa saddaqatte, rabbiin isaana fayyisu. Isin ni faan deebi'a. Daawwattoota keenya kabajamoo, daawwattoota keenya kabajamoo, of nu qaba rabbiin, nuti isaaf of qabnaan, abshiraa ummata, milkaa'uudhaaf deemna. Naam. Gargaarsa egereef jedha. Maatii maqaa nama dhuunfaa miti. Oo. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Qarshii meeqanii jettan? Hin jira dhis. Eenyu? Muhammad Abdallah. Misbaa Abdallah. Maal jette mee sagalee kee xiqqoo soonnaa qabe? Abdallah. Riyaad irraa qarshii 1000. Hayyee, Rabbi isin irraa haa. Maqaan kee eenyunni? Faatumaa eenyuti jette? Faatumaa eenyu? Arsii Baharraayyee. Hayyee. Faatumaa eenyuti? Faatumaa Nugusee Asaasarraa, nuti nama lamaan jirraa, maqaa kootiin galmeessa, riyaala 500 isinii gumaachee jetti. Ayyee, ulfaadhu, rabbi jannata si haa siif gumaachu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lakki jirtu jiru. Jedhaan jirta. Jedhaan jirtu jedhaan. Hello, hello. Naam. Salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Okas, okas. Innan galmeessa. Maal ani nagu? Nagaa, alhamdulillah. Hayyee. Abdii Ahmad Musa Masrirraa. Eenyu? Abdii Ahmad Musa. Amin Ahmad. Abdii Ahmad Musa. Amin Ahmad. Masrirraa. Hayyee. Qarshii meeqa? Baabbileerraa, magaalaa Baabbileerraa. Hayyee. Qarshii 500 Abdii. 5000. Qarshii 500. Rabbi sirraa haa kennu, Abdii. Riyaala 500, riyaala Rabbi si haa dheeressu. Ayyee, Abdii Ahmad Musa. Hayyee, galatoon, ulfaata. Rabbi sirraa haa kennu. Ayyee. Eenyu? Akka beekan. Baabbilee Amin Ahmed. Baabbilee Amina Ahmed. Baabbilee, warri biyya keessas bilbila. Qarshiin 100. Hello. Qarshiin 50 waan sii gootu qaba. Hello. Keessatti daawwattoota keenya kabajamoo, warri biyya keessaa nyaata loonii nu dhiyeessuu dandeessan. Yeroo ammaa kana keessa gaala gara gaala 2000 nu jalaa dhume. Kuma La horiin walii galatti gara 20,000. Horiin 20,000 dhumuu jechuun egaa. Hello. Oh. Waalaikum salaam wa rahmatullah. Nagaa rabbi, alhamdulillah, inni jedhu eessarraayi? Bilbila biraa dubbataa jirra yaani ammasitti waan jechuu barbaaddan. Jimma Gaatiraa, Nuraddiin Abdurrahmaan, marhaaba. Maqaa abbaa kiyyaatiin riyaala 200 gammoojjii Baaleetiif gumaachee jedha. Marhaaba. Rabbi jannata siifa gumaachu, abbaa keetis rabbi ija rahmataatiin hunda keessanuu rabbi isin ilaalu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا. Eenyu jettan? Hello. Okaasha Abdurrahman. عكاشة عبد الرحمن، عكاشة عبد الرحمن. Yo. Magaalaa isaa. Waalaikum salaam wa rahmatullah. Hayyee, barreessaa jiranii natti Hayyee, himaa. qarshii meeqan jettan? Rabbi isinirraa haa qeebamu. Qarshii 5000. Qarshii 5000. Barreessaa jiranii, dubbadhu, si dhagaye. آية. Rabbi isinirraa haa qeebamu. Hayyee. Si dhaganii, dubbadhu. Waalaikum salaam wa rahmatullah. السلام ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah. مرحبا. Hello. Hello. Ayyee. Ayyee. Jamaan bilbila biraa haasaa. Bilbila biraa dubbataa jira. Hangasitti maqaa kee bakka irraa bilbiltee qarshii meeqaa gargaaruu akka barbaadu natti himi. Jamaloo. Hello. Akkana. Hello. Akkana. Ani dhaga'e. Waalaikum salaam. Waalaikum salaam warahmatullah. Nagaa alhamdulillah. Eessarraa? Dubaay irraa. Eenyu jedhama? Dubaay 100. Eeshi eenyu? Maqaan keenya? Kaleessa nama dhibbaa. Tokko Wacaaleerraa maqaa hidhamtoota Oromoo Jawaar Mahaammadiin dafee 1000 jaayyee gara taphataa. Kaleessa nama 117 arganne. Nama 117 arganne. Namni kun 117 Bilbilaan. Bilbilaan jechuudha. Warra koomentii immoo kophaatti arganne. Akkasumas immoo ijoolleen tokko tokko immoo gareedhaan wal ijaartees immoo waan gumaachaa jirtu ni qabdi. Akka jarri nu beeksisanii isinis itti himna inshaallah rabbi. Hello. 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 Nagaama. Hello. Waalaikum salaam warahmatullah. Baay'ee ni barbaada. Hello. Hello. Marhaba abbaa fi haadha kee irraa bilime. Abbaa fi haadha koo irraa 200. Maqaa hidhamtoota siyaasaa mana hidhaamuu Jawaar irraa qarshii 100. Marhaba ayyee. Hariyaara 300 maqaan kee eenyu ni jette? Siin dhagaa dubbadhu. Maqaan kee eenyu ni jette? Abdulkariim Ahmed Arsii Baanaa Roobeeti. Abdulkariim Ahmed ayyee galata. Ayyee maqaan kee eenyu? Hangaatu Sheekhaa birri meeqaan si barreesse? Naam. 300. Riyaala 300 moo birri 300? Salaam warahmatullahi wabarakatuh. Riyaala 300? Nagaan alhamdulillahi rabbil alamin ijoollee jiillee akkam nagaya? Ayyee. Kunoo anuma raayyaa bara. Nagaan akkam jirti ijoollee jiillee yeroon siin jedhu dhageessu? أحبكم الله الذي أحببتني لأجله. قالتهم الفرد. qarshii Itoophiyaati. Galatooma ulfaadha. Qarshii Itoophiyaa maqaa kiyyaan 500. Marhaba. Ayyee tole marhaba nu geesse galatooma ulfaadhu. أحبكم الله ربي سنا جالته ربي في تاري سنا باسو دنيا آخرة كيس ربي سنا تنشو غلغلة كيس ربي سنا بريتشو هونجي كان لي ربي أمتك ينرى حقبوغا جزاك الله السلام عليكم ورحمة الله جيل لي كان يبدأ ورا جيل لي كان مربي رحلام أيه مرحبا أيه أيه كان بيستير كم أبلي بشر يا لكم أبلي بشر ببلي كم أبلي بشر أيه مرحبا. أتاوليس. إنجيس. أتاوليس. إيسا أيه نعم. وعليكم السلام ورحمة الله. هالو رجانجرا. سين لقاد بدو. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إيه. أنا رايا. بدركم مشان. مكان كيسة. إيه. أنا رايا. أيه مكان كيسة. علي سالي محمد أيه. قالتو مرفدا. أيه. نعم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نقارة كم جبتني؟ هلو. وعليكم السلام ورحمة الله. توري مرحبا. كوي قادم. إيه عبد إيه نيو جتن. أي مكان كي؟ جنيدي شريف. جنيد شريف ناقم. نونما فري ول برجل راجل. عائشة. Riyaala 400. Ayyee sii galmeessine Juneedii keenya galatoomi ulfaadhu ijoollee naannoo Jimmaa hedduu nu gargaartan. Hirmaannaa dhumti keessa nu dhuga. Oowwanni biraa hafe. Hirmaannumti keessa nu akka waan hongee kanarraa ofii keessaniif irraa gaaddisa taatanii fakkaata. Hirmaannumti keessan yoo utuma waa kennuullee wanni kennan dhabame hirmaannaan keessan hedduu nama gammachiisa galatoomaa ijoollee naannoo Jimmaa. Ulfaadhaa ulfaadhaa ayyee. Wannan akkana jejjedhuufi wannan akkana jejjedhuuf hirmaannaan namaa kun calluma jedheen hirmaatamu uumatu achi hin jire jechuudha. Waatutti dhaga'ame jechuudha. Namni callisee. Birrii 6000 jette. Ayyee marhaba. Maal taasisu? Eessa bahu? Ayyee keessaa bahe. Qommotti deebi'u. Ani baritti deebi'uu sanis hin beeku. Waan beeku. Hin beeku hangaara keenyaan dhufee bara. Lakkiin hin beekne malee durumaan akka namatti. Bakka nuuf hin beekaa. Waan teekinooloojii kana. Cannot start Eh? the video je. Eh? Cannot start the video. Ayyee ni dhaga'e. Jedhee Maali? hin beeku wallahi. Viidiyoo wallahi hin dandeessuudha. Maali? Ayyee barreessee jira. Haa buqa. Koi kaa intarneetii irra fi. Isken. Ayyee bakka takka. Aloo. Isken isken. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Jira keenya waraabuu jira nima kiyyessanii waraabuu jira. نقا ربي الحمد لله رب العالمين. Abshiru taate ayyee. Rabbi warra dhugaa. قطر الرأي مرحبا ينجد ويسر الرأي. Silkii sana hin eegaluu kan. Ayyee. بالي عبد الباسط أول بالي نانو كم؟ Koi jalqabdan. بالي روبي بالي روبي هيا مرحبا. Riyaala 400 Qaxar irraa mumabbaanee naan jedhanii maqaan isaanii eenyu jettan maqaan keessan? Abdul Basit Awwali. Abdul Basit Awwal naa qaba. እዚህ ጋር Sufiyaan? እሺ። Abdul Basit Awwal. Riyaala 400. Riyaala qarshii Qaxar 400. Ayyee marhaaba. Riyaala 400. Ayyee marhaaba. Ayyee galatoom. Ayyee. Maqaa sheekh. Shaamiin Ibrooti. Maqaa sheekh. Ayyee. Naam. Inshallah maqaa sheekh Amin Ibrootiin birrii 10,000 jira. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Galatooma. Nagaadha nagaadha maasha Allah ulfaadhaa galatoomaa eenyu Maqaan jedhu? keenya. Marhaabaa eenyu jedhu maqaa? Taate galatooma ulfaadha rabbi sirraa haa qeebalu. Sumayyaa Haji Qaasim naa qabda. Sumayyaa. Sumayyaa Haji Qaasim. Neetworkiin nu bakka olaanaadhaani. Bakka seeneera. Marhaabaa tole taate. Seeneera dhiis. Sumayyaa. Sumayyaa. Birri Itoophiyaa 15,000. Hello. Sumayyaa Haji Qaasim birri Itoophiyaa 15,000. Waalaikum salaam warahmatullahi. Gumaacha gammoojjii Baaleetii fi gootee jirti dhaloonni keessaa dhaqa. Nagaa barqaan alhamdulillah. Asallaadha hayyee ijoolleen asallaa kaleessa hirmaannaa hedduu nu gootan. Maqaan kee? Yeroo hedduu gaafa nuti biyya sallaynee wahii ijaarra hawaasa kanaaf waa goone jennes hedduu nu gargaartan nu bira dhaabbattan har'allee biyya ambaatiillee hedduu nu gargaartan galatoomaa isin qofaa miti kan biyya alaa jiru hedduudha warri nu gargaaran jiru akkasii hirmaannaan keessan itti hafuuf rabbiin immoo jennataa duniyaa akiraanaan isin gammachiisuun seen jedha. Ayyee. Sumayyaan riyaala birrii 15,000 isinii gumaachitee jirti. نعم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Eh. نجا ربي الحمد لله رب العالمين. Hello. مرحبا ulfaadhaa galatoomaa waa jaallannee miti. Hello. Akkuma beekamu baha Baalee irraa gammoojjiin Hello. Baalee akkuma Booranaan tuqxe sana Waalaikum salaam warahmatullahi akkuma Booranaa fi Gujii miite sana Nagaa alhamdulillah. Baalees akkuma kana itti jirti mee wama dandeenyuun namuu hirmaannee nama namaa waa kennu qabaachuunis qabeenya guddaadha guddoo nuusanii eega san qabaanne immoo jennee hawaasa keenya irraa waa goroofi jirra eessarraa dawwattan. Eenyu jette? Buna. Aannan Inni dhagaa dubbatu si. Naam ayyee. Aannan qofan godhe. Burraayyuu irraa. Burraayyuu irraa maqaan kee? Marhaabaa tole. Ayyee. Inni beetu. Kadir Amaan. Maqaan keessan eenyu ni jettan? Maqaan keessan eenyu ni jettan? Nama 40ffaa naa galmeessa. Maqaan keessan eenyu? Eh? Meeqaan isin galmeessa Kadiroo? Muktaar. Meeqaan isin barreessi birrii meeqaan? Muktaar eenyu si jettame sagalee kee naa dhagahuun illee. Muktaar Hajii. Rabbi hajaa teesse. Muktaar Hajii eessa dhaloonni eesse? Si haa baasu. Arsiidhaa godina Arsii keessaa Asallaa qarshii 500 riyaala 500. Hayyee gumiin kee rabbi naaf gumaashite siina jedhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isaanis rabbi nagaa laata. Hayyee. Akkaawuntiin kanuma asirra jiru. Nunka eega gungumaa. Naam. Anuuf jirta boboon. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Mee buna gurraattii kana hayyee. Nagaa rabbiiti alhamdulillah nagaadhaa eenyu jedhu eessarraa hayyee. Hello. Ayyee. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Nagaa alhamdulillah eenyuun jedhama jettan maqaan eenyuuni? Ali Abbas Saudi Arabiyaa irraa hayyee. Maasha Allah maasha Allah rabbi. Akka maatii kiyyaatiin. Riyaala 500 makkarraa maqaa himuu fedhu jette. Akkuma maatii kiyyaatiin qarshii 35,000 maqaa maatii kiyyaatiin akkuma maatii kiyyaatiin isin jedhe. Hayyee taate. Hayyee marhaaba. Ulfaadhu godina Arsiiti jetteemi? Bismillah. Hayyee Ali Abbas Saudi Arabiyaan Arsii bahaati jedhe. Galatoomaa ulfaadhaa rabbiin jannataan bakka isiniif haa buusu duniyaatti illee rabbi isin haa gammachiisu nagaadhaan ganda keessanitti illee galchee bal'inaan rabbi isin haa jiraachisu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qarshii 35,000. Nagaa alhamdulillah. Mee buna gurraattii kana. Nagaa alhamdulillah. Buna gurraattii kana buna gogoyyuu itti arsiin. Naam naam. Asitti buusu gurraacha. Siin dhagaa dubbadhu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Siin dhagaa dubbadhu. Eenyuun eessarraa eenyuun ati? Hussein Abdaa. Hussein Abdaa naannoo kami dhaloonni? Hello. Gadab Asaasaa Hussein Abdaa qarshii 5,000. Marhaabaa galmeeffanne jazaakallahu khayran. جزا الله رب الناس خير جزائه رفيقين حلا خيمة يوم معبده وما نزل بالبر وارتهلا به ويا فوز من أمسى رفيق محمد. نعم. الو الو هلا هلو هلو أغانجرا. وعليكم السلام ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إيه نغر باكو كم جبتن إيه جيرو يسراي. حسين آدم سعودي عربية را نما 44 حسين آدم أيه دلونيسا. رياض الرأي كله توم فادو. Gindiir ayyee ijoolleen gindiir yeroo jalqabaatiif naa bilbiluu keetii gindiir irraa. Gandani dhayite gaa'ee baga. Biri Itoophiyaa meeqa? Taate rabbi sirraa kee balu. Biri Itoophiyaa 10,000 gindiir irraa yeroo jalqabaatiif naa bilbiluun ijoollee gindiir hedduun eeguutti jira immoo hedduun eeggachuutti jira. Gindiiriin gaasaraa eeggachuutti jira. Ayyee jazaakallahu ulfaadhu galatoome. Ijoollee naannoo hedduun eeggachuutti jira. Ulfaadhaa galatoomaa. Warri Ingilaandii jirtanu, warri Ingilizii jirtanu karaa Shee Yusuf Nuuree, karaa Dr. Yusuf Nuureetiin hawaasa keessatti akka qabachuu dandeessan. Namni nuti achii qabnu isaanii Shee Yusuf Nuuree dhaloonni isaallee achuma isaaniillee naannoo baraayituu sana gammoojjii Baalee keessa yoo barbaadan achitti Taayilaanditti Ingilaanditti isin dhiisanii dhufanii takka Ugaana keessa ciisanii deebi'u amala qabu. Amala isaanii nan beeka. Naam, naam. Oh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Eenyu erge? Nagaa rabbaa koo eenyu jedhu eessarraa bilbiltu? Afooshaa. Harargee Bahaa, ayyee marhaabaa, waa gammoojjii Baalee sanaaf iyyee onlaayinii jirra. Koi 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 koi. Afooshaa. Harargee Bahaa naannoo kam? Aanaa Qarsaa, iyyee galatoon ulfaadhu. Hirmaannaan kee maal inni? City of Yaraa birrii 200,000 fi meeqa? Amma yaada osoo hin ta'in namni onlaayinii nu eeggataa jira. Amman beeke, ayyee nan laalaa. Yeroo biraa yaada nuu kennitanii hirmaannaa keessan qofa nutti himaa. Galatoomaa, jazaakallahu khairan, ulfaadhaa. 260. Galatooma, achirratti sagalee isiniif ergina waliin booda. Onlaayinii irra laallee. Naam. Kunoo birrii 200,000. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Birrii 200,000. Halo. Hello. Ayyee. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Eenyu jedhu, eessarraa? Yaad. Eenyuun jedhama? Gini gini gini. Giinii Awustiraaliyaa irraa, ayyee marhaaba. Ayyee, maqaan eenyu jette? 250,000 erginee jedhanii, ayyee. Maqaan eenyu? Kanas ayyee riyaal. Maqaa dubartoota City of Yaraa, hayyee tole marhaaba. Godina Baaleetiif, hongee Baaleetiif maqaa dubartoota City of Yaraa jedhamuun qarshii 250,000 gumaachinee jirraa jedhanii. Erganii jiran. Erganii jiran. Aha, ka Boorana ka ergitanii jirtan ka kaleessa gabaasa godheetiin jira, hayyee marhaabaa. Booranaa fi Eessige. Booranaa keessa. Marhaabaa. Hello. Nagaa akkam? Maasha Allah. Baaleedhaaf. Hayyee, Baaleedhaaf Booranaa fi 225,000 adda nuu fuudhaa. Naannoo Boorana hongeen tokkuma sirri. Hongeen akkanuma godhamte hogguma duraatu sirri, galatoome. Marhaabaa, Shee Jamaalitti ergee jedhaa. Eenyu jette maqaan kee? Kaasaa Waamii. Kaasaa Waamii. Ayyee, nu dhaqqabdi, waa tokko rakkoo qabdu, Jamaalitti ergamte jechuun natti ergamte jechuudha. 1,500. Ulfaadhu. Ayyee, ulfaadhu ulfaadhu. Magaalaa Finfinnee. Amma nu dhaqqabdee bara kanas maqaa Jamaal Aliyyiitiin, karaa Jamaal Aliyyiitiin ergeetiin jire jettee maqaa waldaa dubartoota City of Yaraa jedhamuun qarshii 250,000 ergitee 150,000 Booranaan gumaachaa, hongeen achi buutee hongee karaa Baaleetiif 100,000 fi 125,000 hongee Baaleetiifis nu gumaachaa jettee. Inshaallah, daawwattoota keenya kabajamoo, ijoollee keenya birraa Awustiraaliyaa jirtu waldaa dubartoota kanaa fi akka gaarii du'aa nu gootanii qarshii 250,000 dabarsanii ergatanii jiran jechuudha. Galatoon, ulfaadhu. Si dhagaani. Maqaa jiiniitiin, ayyee tole, maqaa giiniitiin, ayyee, salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maal jette? Maqaa eenyu maqaan kee? Mariyamaa eenyu? Dhaqqabdee, ergaan ergeetiin jira jette, har'a maqaa akkaawuntii Ustaaz Jamaal Aliyyii irratti qarshii 250,000 ergeen jira karaa giiniitiin City of Yaraa waldaa dubartootaati. Karaa waldaa dubartootaati. Jarri kun yeroo baay'ee nu bira dhaabatu, gaafa nuti aanaa Sawweenaatiif makiinaa boottee binnu sana gumaatee hedduu karaa biiftuutiinis karaa namoota adda addaatiin hedduu gargaarsa nu godhanii nu bira dhaabbatanii. Asirratti dhaamsi nu dabarsite. Koomentii argaan jiru ergasii keessaa. Waan goonu eemeetti naan mee dabarse. Dabarsi, dabarsi, dabarsi. Ati dabarsi, raayyi raayyi. Dabarsi, koomentii ilaalaa hin jiru. Hello. Hello. Asirratti Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ergasii sassaabanna. Nagaadhaa, fayyaadhaa. Eeyyee. Eeyyee. Siin dhagaa, dubbadhu. Xaahir Kamaal aanaa Dedoo irraa, hayyee. Dedoo godina Jimmaati, hayyee. Ee, Jamaal Aliyyiiti. Marhaaba, hongee Baaleetiif qarshii 3,000 3,000 Arsii bahaa, eenyu jette maqaan dabarsaa. Hayyee, ulfaadhaa, galatooma. Jazaakumullahu khairan. Xiqqoon isin baaftan, Rabbiin. Dachaa biliyoonaan godhe Rabbiin isiniif haa kaffalu. Duniyaa fi akhiraa keessa Rabbi isin haa gammachiisu gadi isin haa dhaabullee. Abdul Halim. Abdul Halim. Marhaabaa Rabbi isin haa milkeessu habiibi koo ulfaadhaa galatooma. Abdul Halim. Maqaan kee eenyu jette? Riyaala Xaahir Kamal. Xaahir galmeessini. Abdul Halim. Ayyee ayyee galatoo. Ayyee beeke galatoomi ayyee. Nama 1700 peejiin koo kun har'aa waan itti galeefuu itti galee amma ammaa na jalaa murmura. Bakka itti ciccitee jira. Bakka kaan irratti geeyyu. Aloo. Kottu kaas. Ni dhaga'ama dubbadhu. Aloo. Aloo. Eeyyee. Oo dhagaan jira. 3000 maqaan kee? Ana. Ayyee Sigimoo maashaallah. Wajjin maayii. Eenyuun barbaadan isin? Sigimoo. Ayyee eenyu? Eenyu isin? Hello. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Eenyu itti maqaan isaa? Nagaa Rabbitti alhamdulillah. Akhyaar Maamsaali ayyee. Akkasuma gabaabsaa ergaa keessan bakka bilbiltan dhaloota keessanis naannoo nutti himaa bareedduudha. Ahmad Hussein. Marhaabaa. Ana Gaasara ayyee. Ani yeroo jalqabaatiif aanaan Gaasara nama tokkoffaadhaati. Tokkoon daawwatee deema ture. Maal si qofa aanaan Gaasara nama tokko qofa bahee moo maal inni? Ilma dhufaa nu eeggadhaa ilma dhufnaa nuti suuta deemnaa fi ayyee marhaabaa ulfaadhu ergaan kan kee. Riyaala 200 naa galmeessi jedhe. Ayyee jazaakallahu ulfaadhu galatoomii. Eenyu itti maqaan? Mawaahib Austraaliyaa irraa. Ayyee Mawaahib. Mawaahib Austraaliyaa irraa. Ayyee. Naam. Ummaate ni jiranii? Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Alhamdulillah. Ayyee. Marhaba maqaan kee eenyuni? Wayyaa Jaddoo Mootii. Marhaabaa qarshii 5000 eessarraa iyyee dhaloonni keessa? Ayyee waliin $500 jechuu Rabbiin hanga duniyaa. Wayyaa Jaddoo Mootii qarshii 5000. Khayrii irratti warra jannataa Rabbi isaan haa taasisu. Buna dhugaatanii kaas hin jaalladhu immoo. Maal goona? Maaliif beektaa? Nama isa buna waan dhuguu hin qabnetti yoo gonan ilaalaa jira jedhee laphee baadha. Sirriidha. Isa ilaalee dharraa Waaqayyoo gonan ilaalaa jira jedhee. Bunni bakka hin jirre qaba. Sagalee akka hin dhaabneefi. Hello. Hello. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Nagaa Rabbiitti alhamdulillah fayyumaa. Marhaabaa ulfaadhaa galatoomaa. Eeliif irra jira hojuma jira raayyaas. Kuweet irraa ayyee marhabaa eenyu jedhu dhaalloonni keessan eessa? Agaarfaa Aliyyi Ibrahim Agaarfaa ayyee. Maqaan kee. Itoophiyaa qarshii 10,000 akkaawuntii keessanii irratti isiniin haqaa jedhee galatooma ulfaadhaa khayriidhaan Rabbi isin biraa dhaabatu jannata isaatiin Rabbi isin gammachiisu. Ayyee ulfaadhu salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Harargee bahaa magaalaa Daddara. Ijoollee kwaataa kana hedduu nan eega. 7,000 ulfaadhu galatooma Aziiza. Yaa man yaraa alo. Alo alo. Oh, waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Hello. Hello, hello. Maal jette? Hello. Aamin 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 silkii sagalee kennarraa fagaate galatoomi ulfaadhu aamin aamin jazaakumullahu khairan. Eenyu jedhu eessarraayye? Salaataa kee. Salaataa siin jiru. Suudii. Zuuri moo asii? Tayyibaa Hussein Ayyee. Qarshii Itoophiyaa 15,384. Qarshii Itoophiyaa 15,384. Galatoomi gadaba asaasaarraayye. Asaasa naa qaba. Naa qaba iddoo isaa naa qaba. Ijoolleen asaasaa kun hedduu nutti birmatte har'a. Har'a ijoolleen asaasaa kun itti jirti. Nagaa alhamdulillah. Har'a asaasatti itti jira har'a. Ayyee. Eeyyee. Asaasatti nutti jira har'a asaasaa fi asallaa. Asaasaa fi asallaa ijoollee Awustiraaliyaa ijoollee naannoo Arabee ijoolleen afran qalloo warra Awustiraaliyaa. Irra caalaan ijoollee afran qallooti beekamaadha. Eenyu jeesee abarreessi? Na'am. Amiin Ismaa'il ayyee. Aloo. Galatoome ayyee rabbi barakaa si haa godhu. Ulfaadhaa galatoomaa ahabbakumullahu alladhi ahbabtanii liajlii warri nu jaalattan hundi keessanuu warri amaanaaf nu amantanis amaanaaf namni nama amanu hundan argatu. Amaanaadhaaf amanamuun kun hedduu jabaatti. Ammoo amaanaadhaaf warra amaname keessaa bakka rabbi nu taasise alhamdulillahi rabbitti nu haa tiksu har'allee. Na'am. Kun ka'ee nuti. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Qafoo keessa kaa'e. Fidi ka waan baasanii. Waan baasanii. Miftaahi Abbaa Jabal, Miftaahi Abbaa Jabal naa qaba. Qabda. Miftaahi Abbaa Jabal. Ayyee. Foxaa akkaataan jira gaafadha. Qabdee isin. Jiddan jira Miftaa Abbaa Jabal birrii Itoophiyaa 5,000 hongee baaleetiif sii kommandoodha qabadhe sin jedha. Ayyee marhaabaa. Ayyee Miftaa Abbaa Jabal galatoomi wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Siin gargaara dadhabde. Buna siif malee. Buna buna. Buna siif malee. Kan gootee silkii? Waa takka hin goone. Akkasuma jirti. Akkasuma ta'a. Uma jiru. Keep on filming. Ma, kunis hin dhaamsudha. Silkiin nu jalaa dhaame. Daawwattoota keenya silkii chaarjii fitee dhaamee hanga isin qabattu. Mee maaliin qabsiisan abbaa? Inshaallah akkasitti wanni isiniin jedhu. Dhiiroo silkii kan. Koo isin fida bilbila biraa. Rakkoo uummata keenyaa yeroo hunda himuullee ulfaataa Chaarjiidha. Qabsiisu. Rakkoo uummata keenyaa yeroo hunda himuun ulfaataa ta'e ammoo akkitti usanii isin jirtu garaan namaa kun Chaarjiidhaami? Garaa kanatti waa hunda nyaatan malee waa hunda dubbatanii. Akkanaa miti bilbila biraa bannaaf. Gaafa. Jarana bilbila biraa fidaa. Sufiyaan. Fiti jira bilbila fiti jira. Mee bilbilli tokko isa keessa bilbila reefu sana isa keessa niin banaafi fidi bilbila reefu sana. Abbaa bilbila qallaa sana isa keessa. Eessa fidi? Simii ittiin keenya. Fidi. Bilbila wayiin banaa. Simii oolutti kaa'i. Inni Yaa jara keenya oo keessaa waan luqqifteen keessaa luqqise. Jara keenya nu obsaa bilbila nu jalaa dhadhaame. Akkasitti. Mee ani hin argu kaa. Wanni isin hubachiisuu qabnu rakkoon hongee baalee isaan dhiisan isaan haamni godhani. Ayyee. Hoggaa hongee baalee jennu baalee qofa hongeen jira jechuu keenyaa miti. Akkanaan. Rakkoon uummata keenyaa baalee qofa jira jechuu miti. Miti. Waa gariis bakka hundaniis hin dubbatanii bakka hundaniis hin dubbatanii bakka hundaniis afaan Oromoo akka jedhan afaan Oromootti waa hunda nyaatan malee waa hunda dubbatanii jira. Akkan. Nu rakkoo uummata keenyaa mirgaas. Jechuun maal jechuun wanni dhoskaan hin jirtu. Mirgaas, bitaas, fuulduraas, kaabaas, kibbaas rakkoo uummata keenyaa bakka hunda rakkoon jirtu. Rakkoon uummata keenyaa hin nama jiru hin nama nuti birriitti buunuus wama dubbatan. Ni beeknaa. Wama dubbatan bara. Haa ta'u. Waan dhoksanii miti. Waan dhoksanii miti. Rakkoon amma jiru waan dhoskanu takka illee hin qabu. Waa hunda isin dubbatan. Hunda ni dubbatan. Ni dubbatan. Rakkoon amma nuti itti haajamaa jirru wama dubbatan. Fakkeenyaaf Muramne. Naannoo Baaleetii naannoo Booranaa Gujiin walumatti ejjiti. Walitti ejjiti achi gadi maal deemnee beeynu karaa sana. Karaa sana deemnee beeyna. Karaa gannaaleetiin hongeen akkanumatti qabdee gubbaa uummata raayituu qabattee aanaa daawwee sarara dhayitee. Riyaala Suudii birrii 200 galatoomuu ulfaadhu Riyaala maqaan koo eenyu jette galmeessi. Ayyee. Zaakir Ussoo Riyaala 200. Kottu Sufiyaan silkii kana kaasa. Inni haa barreessu silkii kaasa. Lachuu dhagaa jirra. Ayyee galatoom ulfaadhu. Usoo ayyee riyaala 200 riyaala 200. Zaakiroo Soofi. Ayyee. Ayyee ayyee ayyee. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Bilbilli isinii qoran tokko baga cufamtee iyyuu bilbila bareedaa rabbiin ol mana keessan nu buuse. Ayyee marhaaba. Amiin Nuura ayyee. Haadha abbaa kooti 2000 ayyee. Ayyee marhaaba. Makkiyaa eenyuti? Makkiyaa Harbuu. Makkiyaa Harbuu qarshii 5000 wareegde. Arbo ayyee Arbo ayyee galatoomi galatoomi. Itayya itayya beekne ayyee galatoomi ulfaadhu. Hello. Ayyee. Waalaikum salaam warahmatullah. Alhamdulillah tam nagaara. Naam alo. Gaarii maasha Allah. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Nagaara abbaa alhamdulillah galatoomi eenyu jedhu eessarraa? Saalii ayyee galatoomi ulfaadhu. Kuweetirraa ayyee marhaaba maqaan keessan eenyunni? Qaasim Nuuree naa barree naa galmeessi dhaloonni eessa? Dodola ayyee galatoomi ulfaadhu gumiin kee. Hello. Ayyee. Waalaikum salaam warahmatullah. Ayyee rabbi rahmataa godhuu fi maqaa armee isaatiin qarshii 2000 ayyee. Ayyee. Riyaala 200 eenyu maqaan kee? Ayyee marhaabaa rabbi jannatana isaana qanansiisu ayyee jazaakallahu khairan ulfaadhaa galatoomaa. Eessa biyya tamirraa? Rabbiin nagayaa fi quufaa fi gammachuun nagayaan isin haa galchu. Ayyee marhaabaa. Rabbi nagaan ni dhaabaasu uummata keenya biyya arabaatti jiru hunda rabbi haa baasu. Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Nagaa rabbii alhamdulillahi rabbil alamin. Aamin aamin eenyu jiru eessarraayi? Hello. Saudi Arabiyaarraayi ayyee. Ayyee. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Hashim Nuuree. Hashim Nuuree nama. Alhamdulillah. Hashim Nuuree. Ayyee beeke aanaa fuutee ayyee beeke arsii Maashar. Birrii 5000 maqaa himeera. Kunoo galmeessi galmeessi. Ayyee Hashim Nuuree. Ayyee ayyee galatoomi ulfaadhu. Itoophiyaa 1000 galatoomi maashar keenya. Ammeewwanaa nama 71 namni 71 nu gumaachee kaleessa nama 117 har'a nama 71 argannee jira. Waalaikum salaam warahmatullahi Naam Anas. Nagaa alhamdulillah. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ayyee Halima. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ayyee galatoomi ayyee galatoomi maasha Allah. Dallo ayyee. Maqaan keessan eenyunni? Hello. Aliyyi Amaan Hasan. Ayyee. Hello sin dhagaa dubbadha. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ayyee marhaabaa Riyaad. Ayyee. Ayyee. Maqaan kee? Ayyee riyaala 300. Galatoomi ulfaadhu. Ahabbakumullah rabbi isin haa gargaaru. Maqaan kee eenyuti? Faatuma ayyee Faatuma galatoomi ulfaadhu jazaa rabbi si haa. Ahabbakallah rabbi isin haa jaalatu galatoomaa ulfaadha. Maasha Allah. Ayyee. Kaas kaas. Ayyee. Hello. Naam. Waalaikum salam warahmatullah. Oh, dhagaan jira. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ayyee maal jettan isiniin dhagaa? Ashituu Jamaal Muummee. Ashituu Jamaal Muummee Machaaraa Ayyee. Ayyee marhaaba niimaa aanaa daawwan magaalaa Machaaraa beekee bar beekee bar beekee. Abdoo Habiib ayyee. Kan kee maqaan eenyu? Ashituu. Ayyee kas bira jirtu Na'imaa eenyuti? Walitti beeka. Na'imaa Abdoo aanaa daaroo rabu qarshii 3,300 isinii erginaa jiran. Marhaabaa ulfaadhaa galatoomaa warra hongee baaleen itti bu'e kana gaa rabbiin gaafa rakkoo hawaasa keenya ilaale rabbiin arjoomuma keessanii kanaa jedhe rabbiin irraa nuuf qabu galatooma ulfaadho. Maal jette mee masiin dhagaa? Ayyee galatooma ulfaadho. Salaamu alaikum warahmatullah. Walitti riyaala 3,000. Ayyee naam. Barakallahu fiikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Fayyaadha. Galata rabbiidha alhamdulillahi rabbil aalamiin. Eenyu jedhu eessarraayi? Ahmad Adam Musa. Ahmad Adam Musa. Ayyee. Wallo beeke. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Riyaala 200 marhaaba galatooma ulfaadhu. Ijoollee walloo galatoomaa ulfaadhaa. Ijoolleen jiillee. Birrii 2,000. Hedduu dhagaa maqaa dhoofnee hin dandeenyu. Na'am. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ayyee. 5,560 galii godheera. Maqaan keenyuni? Jamiilaa Hajii Asallaadha. Asalla ayyee galatoomii abbaa kee rabbiin rahmataa godhuuf rabbiin si haa gammachiisu sillee rabbiin si haa qubsiisu abbaa kee immoo rabbiin jannataan isaan haa gammachiisu galatoomi. Lakkoofsa asirratti Ayyee salaamu alaikum. Lakkoofsa dhibbu tokko himaa fi. Hello. Waalaikum salaam. Ayyee salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lakkoofsi bilbilaa. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. 979 79 79 94. Raayyaa Samichaa. 9 1 4 4 4 4 46. Kanaan bilbilaa. Birrii 5,000 maqaan keenyu? Aminaa Jamaal. Aminaa Kamaal aanaa Omoon Addaa Jimma aanaa Omoon Addaa. Aminaa Kamaal Jimma aanaa Omoon Addaa marhaaba. Eenyutti maqaan? Mustafa. Birrii Itoophiyaa 3,000. Baalee Bahatee. Eeshi marhaaba haadhaaf abbaa kan kee rabbiin isaan haa gammachiisu silleen rabbi si haa qubsiisu galatoom ulfaadhu Aminaa keenya ergaan kee sii dhaqqabeera. Ayyee. Ulfaadhu galatoom assalaamu alaikum. Hello. Naam. Hello. Waalaikum salaam warahmatullah. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Naam. Maryama Haji Yusuf. Hello. Maryama Haji Ayyee. Birrii Itoophiyaa 2,000 Ayyee marhaaba. Amina Muhammad. Hello. Riyaala 2,000 birrii 2,000 Itoophiyaa marhaaba Amina Muhammad. Na eessarraa isin? Jechuun eessa dhaloonni keessa? Gadab asaas. Ayyee marhaaba rabbi isin biraa jiraatu. Salaamu alaikum warahmatullah. Ayyee. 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 Naam ni dhagaa. Maqaan keessan? Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Riyaad irraa bilbilte maqaan kee eenyu? Riyaala 2,000 Suudii maqaatti dhiisii. Riyaala. Diree Huseen. Diree Huseen naa qabe. Diree Huseen. Na Asalla ayyee. Hello. Inshallah. Ay rabbi si ajaalu rabbi gammachuudhaan galchee si ajaalu riyaala 400. Ayyee diree keenya rabbiin nagaadhaan galchee si qubsiisee si ijaaree si haa gammachiisu. Wanni tokko wanni isinii jennu hin jiru. Rabbumaan isinii kadhannaa ulfaadhu galatoomi. Marhaba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello. Ayyee. Umiraan jedhama duratti illee isin bilbilee ture maqaa akka hojii riyaala 300. Nazim. Rabbi muraada yaada muraada kee rabbi si haa guutu yaada muraada kee rabbi si haa guutu. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Tabakka geessi haa guutu. Marhaba mee hiriyoonni kee eenyu eenyunni? Tokko riyaala 150 maqaa dubbachuun barbaadanu marhaba. Hello. Ayyee. Ijoollee dhuma jimmaati tokko maannaadha. Ayyee tokko immoo riyaala 100 siin tokko immoo riyaala 150 marhaba. Kaleessa galmeessineerra galatoomi ulfaadhu. Ayyee marhaba. Ayyee. Ayyee. Ayyee rabbi yaada muraada keessa isin haa guutu. Kheyriin hundi isin haa galchu. Naam. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ayyee ayyee ayyee. Nagaadha kam jirtu? Ayyee ni ilaalla ayyee galatooma ulfaadha. Dhugaadha ayyee. Hin qabnu waan akkana kana hin qabnu. Leebiin mara seenee bayyee uummatarraa as akkasumatti daayirektii dhuma ijoollee warra hongeen baaleedhaatti bu'ee bu'aa guuraa jirra. Jimmarraa ayyee. Maqaan kee? Birrii Itoophiyaa 5000 maqaan kee eenyunni? Eshi naannoo kamitti dhaloonni kee eessa? Maqaan keessaniin jedhe. Adaabba. Maqaa kan koo ni madhu hojiin na dhiba. Rabbiin sin dhibin rabbiin sin dhibin dhibee kee hundaruu rabbiin si haa furu marhaaba ayyee birrii 5000 adaabbaadha. Ayyee ayyee. Nama arjaa ijoolleen Rabbi sirraa jaalatu rabbi sirraa jaalatu. Waan sii goona qaba. Waan sii goonu hin jiru. Silaa akka keenyaatiin biyyaan baatuun teessu. Naam. Marhaba. Naam. Hello. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hello. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Hello. Alhamdulillah. Eenyu ajak maqaa? Sadama. Naam. Oh. Marhaba. Hello, ni naga. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi sirraa jaalatu. Rabbi sirraa jaalatu barakallahu fiik. Sarraan bilbileettan. Marhaba. Faransaayirraan bilbilee jettee.